Baga gammadan baga walumaanuu nu gammachiise siniin jecha arra oduu addaatu jira. Oduu sunis maal seetanii Saayidoo fi Sumayyaan walitti araaramuuf deemaa jiru jechuudha. Akkuma viidiyoo Sumayyaa irratti argitanii Saayidoonii dhafi akka dhiifama gootu akkasumas immoo sababiin isheen dhiifama gootu fi ijoolleen baay'ee akka gaafachaa jirtu video ishii irratti dubbattee jirti jechuudha. Maarree Saayidoonis kanuma argeeti ka meeshaa garaagaraa bitee gara Itoophiyaa deemuudhaaf qophiisaa hunda xumure jechuudha. Ani garuu wanta kana dhugaadha jedhee amanaa hin jiru. Ammas maal jechuun barbaade rabbumti haalaaffisuuf malee Sumayyaanii geemii irratti taphachaa jirti. Saayidoo irratti maaliif jennaan garaasaa argitee garaa inni ijoollee isaatiif qabu argitee kanaaf jettee itti taphachaa jirti jechuudha. Anyways waaqni haalaaffisuu fi waaqni walitti isaanaa fiduu waaqni dursa tokko isaan taasisee ammallee hanga dhumaatti tokko isaan haa taasisus siniin jedha malee dubbiin Sumayyaa kuni baay'ee nama shakkisiisa jechuudha. Nageenyi waaqayyo siniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala Itiyootuubaan akkam fayyaa jirtu annagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana geessa siniin jecha warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Asumaan immoo warroonni laayikii naa gootanii, sheerii naa gootanii, sabiskiraayibii naa gootanii asiin nageessan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu siniin jecha. Egaa gama oduu keenyatti yeroo ceenuu Sumayyaa fi Saayidoon walitti araaramuudhaaf Saayidoon ka intala araba fuudha jedhee akka dubbachaa ture inni argitu. Wanta hundumayyuu immoo akka fixan akka xumurarra gahan jaarsummaa akka ergee hundi keessan iyyuu beektaniirtu. Egaa Sumayyaanis eega kana dhageesse booda wanni kun hin ta'u jetteeti kaa ijoolleenis abbaa keenya fidii nutti agarsiisinaan jedhanii abbaan keenya eessa jedhanii. Kanaaf jedheeni baqqaa dhiifama siif godheera kootu gara mana kee deebii jettee Saayidoo deebisaa jirti. Saayidoonis kaa eega isheerraa dhiifama mana dubbatteeti meeshaalee garaagaraa kennaa yookiin immoo giiftii garaagaraa kanneen akka suuraa gabaa keessa illee kanneen akka uffata daa'imaa wanta garaagaraa biteeti kan inni deemsa isaa boru gara Finfinnee taasisu jechuudha. Innis baay'ee tokko miira keessa galee gammachuu fi miirri addaatis itti dhaga'ameet baay'ee wal make jechuudha. Ani inamanu garuu wanna kana inamanu. Ammas Sumayyaan wanta geemii Saayidoo irratti taphattu natti fakkaachaa jirti malee dhuguma ani Sumayyaa Saayidoodhaaf dhiifama gootee waliin jiraatti jedhee abdii hin qabu jechuudha. Sababbiin isaa maaliif wanta baay'eedha jechuudha. Wanta baay'eedha kan isheen irratti hojjattee ayyuudhaan irree gargar bittinneessiteerti. Akkasuma immoo saadarlee wanta garaagaraa jettee gorsitee gargar baastee jirti. Ammas immoo yaanni ishii sobdeessiiniin araarama jettee isa kana harkaa intala harkaa isa baasuuf malee dhuguma waliin jiraatti jedhee abdii hin qabu. Anyways Saayidoo wanni si gorsu wanni ta'es haa ta'u. Yoo si waliin araaramtee jiraatte ishoo galata rabbii keetiif galata galchi. Daa'ima keeti nagaan guddifadhu. Yoo ishiinis immoo akkuma duraanii tapha geemii sirratti taphatti ta'ee aaruun hin barbaachisu of qabdee maaliif jennaanii arri boruu miti. Borus hin jijjiirama akka arraa kanatti hin hafan waan ta'eef of tasgabbeessitee wanta gootu hundayyuu murteessitee beekuu qabda. Dursa kana hundayyuu baay'ee si dhamaastee baay'ee olii gadi si ooftee jirti. Yaa ta'u malee atis immoo dubartoota garaagaraa ari'aa turtee isaan keessaallee tokkotti irree afuu hin dandeenye. Ayyuunis sababa ati gara Yemen deddeebituuf si dhiistee iddoo biraa deemtee jirti. Ishii sumatu of harkaa baasee
saadallee akkasuma immoo ishiin gorsitee roozaa jechuu kiyya roozaa Sumayyaan ati riyaa kiyyaa Saayidoo siifin ta'u akkamitti jaalateettee wanta baay'ee haasofteetti kani rooza si harkaa baate jechuudha. Kanaaf jennaanii ammas asii si adda si baasuuf malee dhuguma si waliin jiraattee jireenya kee akka duraatti si waliin jiraachuudhaaf si waamte jedhee ani abdii irraa hin qabu. Wanna hundaafiyyuu boruu Finfinneetti abaaboo qabattee akkana eegduu fi abdii guddaan qabaa hawwii kootisii jedhee Saayidoon giiftii garaagaraa bitee jira jechuudha. Saayidoo rabbi siifaa milkeessu siin jenna. Omaayyuu siin hin jenne nuyi rabbi siifaa milkeessu garuu Sumayyaa amanuuni baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Ishiin baay'ee fakkeessuu dandeessi sobdee viidiyoo irratti fakkeessitee dubbachuu dandeessi garuu immoo gochaan amma arginutti hin amannu. Atis immoo of tasgabbeessiti. Gaariis haa ta'uu badaas haa ta'uu wanta dhufu san fudhachuu qabda malee aartee wanna hin taane keessaa of galchuu hin qabdu siin jedha. Maaliif jennaan ammas micaayittii dhufteetti itti himtee akkanatti araaramuuf hin deemaa jira jettee eega itti himtee booda isheenis wanna gara kee deebituu miti. Maaliif jennaan akka ekistiraa yookiin immoo dabalataatti ishee keessee dhufte waan ta'eef isheenis sitti eerumti jedhee abdii hin qabu. Kanaaf jennaanii of jajjabeessii. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota maatii kootii boruu sa'aatii 8 yookiin naannoo sa'aatii 12 Finfinnee nangaa Sumayyaanis immoo ijoollee koo fiddee nasimatti jedheeti wanta garaagaraa piroosesii garaagaraa giiftiiwwan garaagaraa kan bitaa jiru jechuudha. Saayidooni baay'ee tokko gammadee jira. Egaa gammachuusaa kuni akkanumatti itti hafuuf wanta gaarii nu agarsiisu wanta gaaris nu dhageessisu siniin jenna. Obsumaan eegna maal goona hanga sa'aatii sun geessutti siniin jedha. Egaa hanga sanatti viidiyoo kanaa fi warroonni haaraa taatanii laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkasumas immoo yaada qabdan koomentii jalatti barreessuu hin dagatinaa. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabajaa. Sinitu arraan as nagee waan ta'eef guddaa galatoomadha. Galata guddaa na biraa qabdu. Viidiyoo sheerii naa gochuu hin dagatinaadha. Laayikis naa gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Turtiin keessan turtii gaarii isiniif haa ta'u. Hamma yoonaan waliin turtaniif guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Baay'ee nama boruu nuunaa jedhu.